galatoomi ilkaacho fi aguun hakamul tana kusuma sidaa watoon kenyaa kamul tana yasiin jana. Aga guyotan lamaan ay darbiga sagulina walaga baake sati jeli ogana biro kan normiya bugeto gama chundu famoon. Ujiwan misooma awasa agara gara daawati tkan injiru. Aga kanarati anule afuri guya lamaan kan kesi tkan inuti daawo ne jeli chani. Aga guya adayenganda gubusayo kusuma si guya kalesa gubusayo si busirefi kan nimbro kesi tii ujiwan misooma awasa na nichaafi kusuma si ujiwan gara gara tino jetamun ujiwan klastera omsha kunna. Barakumala maafikro jafikro torba baka ogganane biro kono romya bogeto gam chora gamani fa kasuma si ogesonni misoma kono ar gamani tijal kabe tikani ture ga guyar asmo gurina wala gaba kesetti ana guto gida kesetti cluster kono multo tanum shamajru si jili chanda wata mit kani juro kana male siga ana digga kesetti ojin omsha kesumayu initiative misoma damma motuma kabate milke sajru si dawata mit kani juro ga dimma kana fi kanem bro kesetti kesuma brakamna kesuma kenyemo ogana biro kono romyati bogeetu gammachuun biratti argamani egaa hojiiwwan qonnaa sadarkaa naannoo Oromiyaatti maal raawwatamaa jira sadarkaa maalirra jira kan jedhuu fi keessummaa keenya waliin turtii kan taasifnu taati nu faana tura bogeetu galatooma sadarkaa naannoo Oromiyaatti hojiin qonnaa ganna maalti hojjetamaa jira qonna rifaa isaan wal qabate amma ammatti sadarkaa jiru nu kaasa. Baay'ee guddaa galatoomi akka naannoo Oromiyaatti bara kanaa hojii qonnaa gannaatiif xiyyeeffannoo guddaadha kan inni hojjechaa kan nuti jirru. Keessumaa midhaanota gurguddaa irratti fi inishiyeetivoota goonee warra qabannetu deemaa jiru irratti bal'inaan hojii babal'inaanti kan hojjechaatu jiru jechuudha. Inishiyeetivoota haaraa bara kana dabaluudhaaf deemaa jirus haaluma wal fakkaatuun inishiyeetivoota sadan tokko dabaluudhaaf deemaati kan nuti jirru. Kanaaf garuu kan kanaan dura ture babal'isu irratti xiyyeeffannee kan hojjechaatu jiru jechuudha. Egaa ganna kana keessa lafa hektaara miliyoona 10.8 kan ta'u. Oomisha gosa adda addaatiin uwwisna jenneeti kan karoorsineetu hojjechaa jirru. Uffisa qofa osoo hin taane immoo kilaasteraan hojjechuun jijjiiramni baay'een naannoo kanarratti dhufaa waan jiruuf lafa qonnu keessaa immoo 80% ol kan ta'u kilaasteraan qotutu nurra jira jenneeti kan karoorsineetu hojjechaa jirru. Hektaara miliyoona 8.4 kan ta'u immoo kilaasteraan ni qonnaa jechuudha. Waliigala inishiyeetivootaan qabnee warra hojjechaa jirru. Akka oomisha boqqoolloo qamadiin ruuzni midhaanonni dibataati fi midhaanonni biyya alaatitti erginu baay'ee isaanii yeroo ammaatitti facaasa isaanii yerootti jalqabaa jirutu jira waan ta'eef kana bal'inaan bakka hundarratti iyyuu xiyyeeffannoo addaatiin gaggeeffamaati hojiin kun kan jiru jechuudha. Roobni bara kanaa hojii qonnaa arfaasaatiif baay'ee gaarii ture. Arfaasas facaasaasaa yeroo ammaa hundi xumurame midhaan haala gaarii irra kan inni jiru lafa hektaara miliyoona 1.2 kan ta'u arfaasadhaan ni qonna jenneeti kan karoorsinee hojjechaa turre sanaa olitti lafti hektaarri miliyoona 1.5 kan ta'u oomisha arfaasaatiin uffifameeti kan jiru inni yeroo ammaatitti oomishti kun eegumsa midhaan irratti xiyyeeffannoo guddaan kennameeti kan hojjetamaa jiru jechuudha. Kanaaf kan qonna gannaatiin wal qabatee hojii jiru irratti baay'ee karaa adda ta'een yeroo ammaa xiyyeeffannoo guddaa kenneeti hojjechaa kan jirru keessumaa inishiyeetivii haaraa goonee bara darbe irraa jalqabne oomisha boqqoollooti. Oomishti boqqoolloo godinaalee wallaggaa arfan kana akkasumas immoo jimmaa ilubbaa boorbunnoo baddalli irratti bal'inaan ni oomishama waan ta'eef torbee namma keessa jirru kun torbee facaasaa boqqoolloo goonee qabanne yeroo itti sochii gaggeessatu jirrudha. Boqqoolloon kanaan dura oomisha hundarrayyuu naannoo keenya keessatti lafaanis baay'ina oomisha isaatiinis boqqoollotu dursa. Bara darbe irraa jalqabnee qamadiin dursuu qabna jennee qamadii bal'inaan kan deemato ture amma yeroo ammaatitti boqqoolloon sadarkaa 2ffaa irratti akka naannoo keenyatti kan inni jiru. Sadarkaa 2ffaa irratti haa dhufu iyyuu malee oomishtummaa isaa guddisuu irratti immoo xiyyeeffannoo amma kennameetu deemato jiruun oomishoota naannoo keenya keessatti oomishnu keessaa boqqoolloon oomishtummaadhaan baay'ee guddaadha jechuudha. Kanaaf yeroo ammaatitti wanta amma ganna kana keessatti qabanneetu deemato jiru torbeen kun torbee boqqoolloo facaasni keessaa bahu. Gooneetti kan qabannetu deemato jirru akkas lasiif kaasuudhaaf yaali immoo godinoonni wallaggaa kun boqqoolloo irratti baay'ee karaa adda ta'een kan deemnu akkaatis daawwattoota keenyaaf kaasuudhaaf yaalte guyyaa kaleessatti irraa jalqabnee wallaggaa bahaa keessatti aanota adda addaa keessatti hojiiwwan jiran daawwachuudhaaf yaaliin goonee jirra akkasumas immoo facaasaa kilaasteraa guyyaa har'aa bal'inaan gobbusayyoo irratti kan gaggeessatu turre hawaasni keenya qonnaan bulaan keenya inishiyeetivii boqqoolloo kana sirriitti fudhate haalli inni ittiin deemato jiruu fi teknoolojiitti fayyadamu irrattis jijjiiramni naannoo kanarratti dhufaatoo jiru jirama baay'ee abdii guddaa namaa kennu ta'uusaati kan ilaalle jechuudha.
كيساو لانو ولغاترت باينا نمني دودا داتيني وجي مسوما باينا بلنا نكنجرت كاني لكاومات وترجو اواستنا نوكنا وجي غدا كيسا كنجرو كنا امبولانكين وجي بلدا دكنساني وجچاتو جرني كلاستروني نانو كنرت انت ومونتان اما ما كان بلدتو انرغ ونرغ مخنجد غيار راكني غوبو سيو كيساتي ولين داوچاتو تور كلاستر باجي اوروميا قففتونتان ايتيوبيا دف فكينو ما غدا قبو بقولورت كاتنتيني قباهمي مكانيزيشن افيه دميتو تنديمو قافي يالين غدم نوتي سناف جردار غني ولين فجاسو كندندين باجي كرا غد ابدي غدا نما كنو نيكني لالا توجرو هكتار كوما ديك دما اوليت كانتو انا تو كوكيست كلاستري بلان اوماميت كانيني وجتما توجرو كانفت يفنو نانو كانرت كنمتو ديما ما توجرو باي غودا داجو اومش من اني انيشيتيف من اني قفرتو تونتان انيشيتيف دمرت يفنو كنيتو ديما توجرو جرا ابو كادو رتي يفنو كنني ديما توجرا ابو كادوس دمس اومشوتا كامبرا كروزا قمدين والقبتيتو كنجران كن هندي سانيتيو كارا اوف دندانين كارور سانيف قوامي التكاني ديماتو جراني في بلدنان انيشيتيف ووتا ديكدمي سديت اكنا نو كينيت قبنيت وجچاتو جرو كيسا غوديناليه نانو ولغاتيت انيشيتيف وني هوندي ساني يچونا كاتاتي نندامون يو غربو بيرترا خناف كون ساني هوندي ساني اكاتا باي بلدنا قبون وجين كوري غغي فماتي كنجرو اواستكين يرو اما سوسوتشي مسوما كيسات غليجر اواستي اجيسا كرمي سومت ديبيجر كناف اواستي نانو كنا اواستي غوديناليه ولغا ويا كلي سفي هررا كاني ولغا بحال علي جرا هر امو غلغل كان غودينا ولغا لطاتي غل لي جرا ولغا لطاخي ستس وجي مسوما ببل لا الا نيت كاني عبدي قمنو كان فجاسون فجاسنا كاني داوتو مسن داوتما اكسمتس غودينا وتكان رتس حال والفكاتون سوتشي جل قمنا كان يتوفنا يشو ogna miro konoromio bogito gamachul fada sinjenna ga guya italusiga ojini jilichan dawata mukudina wallagali tatti male hoji wangara gara kanini ojjeto fi jiru nusiga aka mediati fbc yokan television fi redon duka bune kasin dawachinuta gamakotin horabula debna sininjeta gamachu bekumo defa